Qaroomsa hawaasa keenyaa markaza farra wallaalaa barsiisaa karaa sirriidhaa leenjisaa ilmii taliilaa kan nurraa saaqe wallaalaa qur'aanaa nu barsiisuuni jaaya markazul hayaatii si wajjin toltii jiruuni kan nurraa saaqe wallaalaa qur'aanaa nu barsiisuuni jaaya markazul hayaatii si wajjin toltii jiruuni. Qaroomsa hawaasa keenyaa markaza farra wallaalaa barsiisaa karaa sirriidhaa leenjisaa ilmii taliilaa kan nurraa saaqe wallaalaa qur'aanaa nu barsiisuuni jaaya markazul hayaatii si wajjin toltii jiruuni kan nurraa saaqe wallaalaa qur'aanaa nu barsiisuuni jaaya markazul hayaatii si wajjin toltii jiruuni. Bismillaah jee jalqabee faaruu teetiin itti aansaa lakal hamdu galaata kee maal himee maaliin dhiisaa alfe sallallahu alayka habiibii sirrattiin buusaa nagayaaf rahmannaa ta'uu abbaa miskiinaa fiyyeessaa rabbiitu dandeettii qabaa inni waan fedhe hojjeta maaliif waan kana hojjette eenyutu isa gaafata jabeenyaa fi quwaan teeti yaa mootii abbaa rahmataa haadha dhalteerrallee daran situ nuuf garaa laaffata haadha teenyarrallee daran situ nuuf garaa laaffata haqa kee rabbiin haa galchuu ustaaza dinnuu leenjifte halkaniif guyyaas dhaabbatte hedduu nurratti laffaate amaanaa geessuudhaaf jecha waa hedduu keessa dabarte yaa ustaaz Naziir Huseenii jannata barjazaan tante amaanaa geessuudhaaf jecha waa hedduu keessa dabarte yaa ustaaz Naziir Huseenii jannata barjazaan tante. Qaroomsa hawaasa keenyaa markaza farra wallaalaa barsiisaa karaa sirriidhaa leenjisaa ilmii taliilaa kan nurraa saaqe wallaalaa qur'aanaa nu barsiisuuni jaaya markazul hayaatii si wajjin toltii jiruuni kan nurraa saaqe wallaalaa qur'aanaa nu barsiisuuni jaaya markazul hayaatii si wajjin toltii jiruuni. Qur'aanni faaya jireenyaa saahiba gaafa rakkootiin yoo rakkoo feete qabaannes kan dhufnee dhiyaannu ittiin rabbii keenyallee ni dhabna isarraa fagaannaan nuti jireenya ittiin ibsanna qur'aanni nuura jiruuti. Qur'aana baruudha jechuun dubbisuudha qofaa miti halkanii guyyaa dubbifne barannaan tafsiira isaati hiika isaa hoggaa hubanne hiikaan jireenyaa nuuf galti har'aa fi borus nuuf ibsa gaafa galle qabriidhatti har'aa fi borus nuuf ibsa gaafa galles qabriidhatti. Bu'uurri qabsoo jireenyaa hojiilee hunda keessatti qur'aana seerri jireenyaa isaatu nu godhaa gati waan gaariin taates ni barra hamtuudhaas beeynee hamtutti dukkantii daandii jireenyaa yoo isaa qabaanne ifti dukkantii daandii jireenyaa yoo isaa qabaanne ifti. Qaroomsa hawaasa keenyaa markaza farra wallaalaa barsiisaa karaa sirriidhaa leenjisaa ilmii taliilaa kan nurraa saaqe wallaalaa qur'aanaa nu barsiisuuni jaaya markazul hayaatii si wajjin toltii jiruuni kan nurraa saaqe wallaalaa qur'aanaa nu barsiisuuni jaaya markazul hayaatii si wajjin toltii jiruuni. Teessumaa kabajaa qabdu rabbituun nu harka kaa'e. Markaza Qur'aana Rabbii barsiisuuf lafaa ol ka'e. Oomisha ahli Qur'aanaa ahlullah warra ja'amu oomishee as baasaa jira kunootiin agarree namu. Halkanii sirri barrafu osoo dinkanaaf quuqamu kan namni irraa barate ammas sirraa gorfamu. Fuulduraas jabaatee cime itti haa fufuu barsiisu. Rabbiitu ifaa nuuf ibse tokkolleen namatti hin dhaamsu. Rabbiitu ifaa nuuf ibse tokkolleen namatti hin dhaamsu. Haqa kee Rabbi naa galchu ustaazaa dinnuu leenjifte. Halkaniis guyyaas dhaabbatte hedduu nurratti lafaate. Qur'aana nu barsiisuudhaaf waa hedduu keessa dabarte. Yaa Ustaaz Naziir Husseenii jannataa barjazaan tante. Yaa Ustaaz Naziir Husseenii jannataa barjazaan tante. Qaroomsa hawaasa keenyaa markaza farra wallaalaa barsiisaa karaa sirriidhaa leenjisaa ilmii taliilaa kan nurraa saaqe wallaalaa Qur'aana nu barsiisuuni jaaya markazul hayaati si wajjin toltii jiruuni kan nurraa saaqe wallaalaa Qur'aana nu barsiisuuni jaaya markazul hayaati si wajjin toltii jiruuni. Kursii kabajaa fulfinaa isin irra jirtan tana dhaalmayaa ambiyootaati haa jabeessinu amaanaa nu ummanni Muhammadin amaanaan teenya Qur'aanaa isumaan bobbaanee galla gorsallee irraa fudhannaa. Yaa barattoota Qur'aanaa jajjabaadhaa hin laafinaa baradhaa ittis hojjedhaa inni barnuuf qaroominaa. Baradhaa itti hojjedhaa inni barnuuf qaroominaa. Qaroominni duniyaa tanaa Qur'aana irraa hin argama. Namni Qur'aana qara'e borullee ni badhaafama. Qaroominni addunyaadha Qur'aana irraa hin argama. Namni Qur'aana qara'e borullee ni badhaafama. Warri tawhiidaaf dhaabbate kan akka Khoreef Amiira isaantu wirtuu tawhiidaa tokkummaan khaddamaa jira. Tiisitoota nageenyaatiin gaachana rakkoo hundarraa markazaaf tahan bar isaan Rabbiin isaa tolchuu carraa. Markazaaf argamsiisanii misoomaa fi dagaagina kabajaan teessan oolumaa jabaadhaa isiniin jenna. Yaa Khoree fi Amiirran koo ganaallee addan bahina wirtuu tawhiidaa jabeessaa dhalootaan gahaa amaanaa. Wirtuu Qur'aanaa jabeessaa dhalootaan gahaa amaanaa. Qaroomsa hawaasa keenyaa markaza farra wallaalaa barsiisaa karaa sirriidhaa leenjisaa ilmii taliilaa kan nurraa saaqe wallaalaa Qur'aana nu barsiisuuni jaaya markazul hayaati si wajjin toltii jiruuni kan nurraa saaqe wallaalaa Qur'aana nu barsiisuuni jaaya markazul hayaati si wajjin toltii jiruuni. Qaroomsa hawaasa keenyaa markaza farra wallaalaa barsiisaa karaa sirriidhaa leenjisaa ilmii taliilaa kan nurraa saaqe wallaalaa Qur'aana nu barsiisuuni jaaya markazul hayaati si wajjin toltii jiruuni kan nurraa saaqe wallaalaa Qur'aana nu barsiisuuni jaaya markazul hayaati si wajjin toltii jiruuni.